Namni salaata shanan kana laaffise, namni salaata kana shanan kana dantaa dhabe, caaqabahu Allahu ta'aalaa bithnatay casharata ghasla. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa 12n isa qixaaxaa je. Waa 12n isa azzaba. Salaasatin fi duniyaa ja. Waa 12n irraa sadii duniyaa tanarratti. Wa salaasatin cinda almawti, sadii bakka du'aati. Jaharraa fuune 12rraa. Wa salaasatin fil qabri, sadii gartee qabrii keeysatti. Wa salaasatin yawma alqiyaama, sadii guyyaa qiyaamaati ja. Addaayin siifa baasaa jala deemi dhaggeeffadhu yaa obboleeysa koo, yaa obboleeytii too. Amma salaasatu allatii fil hayaati, sadeen Rabbiin nama salaatan salaanne hin qixaaxu addunyaa irratti. فإنه ترفع البركة من كسبه ورزقه. Dalagaa dalagata, dalagaanuma dalagata, maallaqallee numa argata, barakaa Rabbiin keeysa isaaf hin kaayu ja. Lammaffaan, ولا يقبل منه سائر عمله. Eega salaatan salaanne dalagaan inni dalagu takkalleen irraan qeebalamtu, soomanninis, zakaaniis, hajjiinis, waa takkalleen irraan qeebalamu. Sadaffaan, وينزع سيم الخير من وجهه. Fuulli gaariin, nuurri iimaanaa fuula isaatirraa ni fuudhamaa jedha. ويكون بغيضا في قلوب الناس. Nama namni jibbu tokko tahaaya. وأما التي عند الموت، sadeen gartee bakka du'aatti isa mudattu، فتقبض روحه عطشا جائعا ويشتد نزعه. Ammallee gartee ruuhen isaa ni fuudhamti isaa dheebuu qabu taak, isaa beela qabu laama, akka jabaa cinqanii irraa baasan jedha. وأما التي في القبر، sadeen qabriidha، فمسألة المنكر ونكير. Gaafii munkarii fi nakiir isa gaafatan, Rabbiirra, nabiirra, diinirra itti rakkataa je. وظلمة القبر وضيقه. Ammallee gartee dukkana qabriitiin qixaaxama, rakkoo qabriitiin qixaaxama, hanga qabriin wali qabdee cinaacha isaa bitaa fi mirgaa wal keessa dabarsu takkatti jedha. وأما التي في القيامة، isiin ammoo guyyaa qiyaamaadhaattiin qixaaxamu، فشدة حسابه، qormaataatu qorannaatti jabaata. وغضب الرب عليه، jibbanna Rabbiiti isarratti argama, dallansuu Rabbiiti isarra argama. وعقوبة الله تعالى له في النار. Rabbiin gartee jahannamitti isa qixaaxa, Fircaunaa fi Haamaanii fi Qaaruunii fi Ubayy ibn Khalaf wajjin isa qixaaxaa jechuu. Kanaaf obboleewwan kiyya, salaata akka salaattan, silsilaa salaataa tan akka jala deemtaniin isiniif dhaama. بارك الله فيكم.